Hai shamaan kafoonni kabajamtoota daawwattoota qilleensaa mul'uudhaaf faabilii jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo. Daawwattoota kiyyaa har'a wayini isinii qabadhe dhufechuudha sanitti ni barbaade sagalee nuna duudee jira. Waan ani isinitti himachuu barbaade tokko jira. Har'a jechuudha uffata koo akkuma argitan kana shaanxaatti naqachaa jira jechuudha. Shaanxaatti naquutti jira jechuudha. Maaliifi sababan qaba jechuudha. Sababa ani shaanxaatti naqadhu mul'una afana xiqqoo wal lollechuudha. Maaliif akka wal lollellee isinitti himachuudha. Isa biratti daawus hin barbaadu bakka kana hin barbaadu siruma isaayyuu jechuudha. Siruma isaa isa bira taa'uyyuu hin barbaadu jechuudha. Sababbiin isaa jechuudha xiqqoo walitti buunee jirra jechuudha. Xiqqoos miti wal lollee jirra jechuudha. Maa wal loltanii yoo jettani waan wal lolleef qabnaa jechuudha. Sababatu jira. Sababni isaa immoo shaanxaa akkuma argitan kana uffatatti guutee jira jechuudha. Yoo danda'e ol fuudhee isin agarsiisa. Shaanxaatti uffata naqadhee jira akkuma argitan. Baay'ee wal lollee jechuudha. Baay'ee walitti buune aariidhaan anuu mi'a baay'ee caccabsee jira jechuudha. Aariidhaan jechuudha. Argitanii shaanxaa achirraallee buusuu barbaada. Armee kiyya biraan galuu barbaada jechuudha. Armee kiyya biraa galuu barbaada jechuudha. Innaa waan hundumaafuu gaarummaa waaqayyo gaariidha hundumaafuu. Sababbiin irratti wal lolle sababa wayin qaba jechuudha. Sababni jira. Innis waan xiqqoo dafee haaraa naalloleetu bahee jechuudha. Baay'ee tokko walitti buune yeroo kana na rukuchuu hin barbaadu. Saayikoodhaan na miidha jechuudha. Saayikoodhaan na miidha. Yeroo kana na rukutu jechuudha. Xiqqoo saayikoodhaan na miidhaa jira jechuudha. Beektu miti saayikoo isaan na miidhaa jira. Na rukutu jechuudha yeroo kana. Maaliifi isaan kana amma fudhachuu hin barbaadu. Waan hin barbaadu kun fudhadhee jira jechuudha. Ay gaa'ela gaa'elli in ulfaata obboloota ko in ulfaata jechuudha. Innaa garagaleellee nan ilaalle jechuudha. In deeme jechuudha. Immoo wanta akkasii natti hin tolu. Namni dafee wal lolee ka'ee dafee haraarama. Kan keenya torbee tokko tureera jechuudha. Ani waan akkasii hin jaalladhu jechuudha. Dallaneellee mana keessa taa'uu hin jaalladhu jechuudha. Mana keessa hojii nan gargaaru. Maal nyaatte maal hudde naan jedhu. Wanta baay'eedha jechuudha. Wanti na aarsu jechuudha. Kanaaf jechuudha. Maaltu faana na gube armee koo bira galee ishiin essee jettee na fudhatte jechuudha. Essee jetteetu na fudhatte jechuudha. Na ishuma na wayyaa amma booda garuu nan ilaala jechuudha. Homaa miti.
isinitti fakkaachuu danda'a yeroo mana keessaa wal loltanii jechuudha. Abbaa manaa ofii wajjin yeroo wal lolan akka wayii namatti ulfaata jechuudha. Warri beektan hin jirtu akka wayii namatti ulfaata jechuudha. Isinii galee hin ulfaata. Akka wayiitti namatti ulfaata jechuudha. Inna ani jiruma mul'unaa faana wal lolee daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 turuu hin barbaadu jechuudha. Wal lollaa hin araaramna. Inni kun garuu hadda jechuudha. Hadda. Isinii galee haddadha jechuudha. Inni kun baay'ee natti ulfaata jechuudha. Baay'eema tokko natti ulfaata jechuudha. Mataan kootu na dhukkuba jechuudha. Yaa qufaanis na qabee jira. Qufaanis baay'ee na qabee jira waan ta'eef jechuudha. Yoo na danda'ame shaantaa kootti naqadheera. Boru ganama naan deemu sin agarsiisa jechuudha. Boru ganama deema malee har'a hin qaqqabu jechuudha. Innis natti hin dubbatu. Zimmi jedhee biiftuudhaan naaf hin jedhaa nyaataa hin dhugaa. Bakka nyaatee dhugee bakka kana jechuudha. Nyaatee hin dhugaa. Nun dubbisu anatti hin dubbatu biiftuutti dubbata. Ani immoo mana kana nama kana faana jiraachuu hin barbaadu jechuudha. Sababbiin isaa hin barbaadu jechuudha bakka. Kana haa ta'u yeroo tokko abbaan manaa fi haati manaa wal loluun waanuma jiru. Garuu yeroo harka namatti jedhu jira jechuudha. Harka yeroo namatti jedhu jira jechuudha. Namni wal lolaa hin araarama bakka kanuma. Garuu kan keenya hadda jechuudha kuni. Sadhumaa hadda ta'ee jechuudha. Anis bakka hadda natti ta'e jechuudha. Natti ulfaate. Akkuma argitan fuulli koollee natti dhidhiitee jira jechuudha. Way. Erga ganamaan waan taa'e bu'aa jechuudha. Daawwattoota keenya. Ani adda natti ta'e jechuun akkam jedhee isinitti mul'ata. Takka mul'unaa faana akkas wal lollee hin beeknu waan ta'eef jechuudha. Ani yeroon mul'unaa faana wal lollee baay'ee namas jedduu keenya hin galchinu. Namaanis nu araarsaa jennee hin waamnu ofuma faraaramna jechuudha. Garuu inni kuni adda jechuudha. Adda baay'ee adda jechuudha. Dakka nama jedduu keenya galchinee hin beeknu jechuudha. Qaama sadaffaa jechuudha. Garuu inni kuni maali haadha? Waan inni abdate waan inni karoorfate hin beeku jechuudha. Isinii galee adda jechuudha kuni. Yeroo dadhabbii kanatti nan rukutu saayikoodhaan na miidha jechuudha. Isinii galee sirriin itti wanta akkasii haa. Yeroo kanatti kanaan isiniin jedha. Daawwattoota kiyya yoon miidiyaa irraa xiqqoo ture leensaan maal taateen jedhina yaada qabu isiniif ibseera. Gara baadiyyaadha maatiin koo jechuudha. Baadiyyaa keessan deema wanta ta'eef jechuudha. Maal taate leensaan jettanii yaaddeena warreen naaf dhiphattanii jechuudha. Isiniin jechuu barbaada. Kana daawwattoota kiyya waan hundumaafuu Waaqayyo gaarummaadhaa fi gaarummaa hin godhaa. Gaariidha Waaqayyo hundumaatiif jechuudha. Innaa kana milaayikiin haa tuqaa nagaatti turaa waan hin raga'e Waaqayyo immoo hin beekaa. Haalaan keessa dabarsu immoo dabarsaa jirus immoo yeroo kana keessumaa ulfaataadha jechuudha.
Bunna isa kana nagaatti tura.